Jaarsa kee manatti hidhadhu, diddunaan hin boohinii jedha mata dureen kiyya ka har'aa. Maaltu si ga'e hin hidhadhu namni naan jedhu illee hin dhabamu, garuu dhaggeeffadha, isin fayyada. Jaarsa keessan manatti hidhadhaa. Waa sadii manatti hidhadhaa. Narra fuudhe jettanii iyyuun duratti shamarran teen yookiin hawwanni teenna waa sadiin jaarsa keessan manatti hidhadhaa. Tokkoffaa, dhiirri amala isaatti uumama Rabbi isaaf kenne keessatti malika ta'uu barbaada. Takkaahuu mootii ta'uu barbaada. Kanaafuu malikummaa isaa kenniif yookiin mootummaa isaa kenniif. Rabbiin haala ilma namaa irratti uume kana Rabbiin beeku dhiira kamillee malika akka inni ta'u addunyaa tanarratti carraa kenneefiira. Hundi isaatuu mana isaa keessatti dhiirri malika. Waan caammaa xaraguuf, waan mootummaa ta'eef, waan dammoo dhagaa cabsuufii miti. Waan dhiira ta'eef qofa malika ta'uu barbaada. Mootummaa kee ta'uu barbaada. Waan dhiira ta'ee si fuudheef qofa. Whatever case, waan fedhe dhagaa haa cabsu, lissuroo haa dalagu, doktora haa ta'u, waan fedhe haa ta'u. Malika godhiin. Kabajii jechuu kiyya. Keessattuu bakka sadii dubartoonni dhiira kabajaa. Yoo bakka sadii sanii irratti hin kabajin, naan hin boohinaa. Tokkoffaa, keessummaa biratti kabajaani. Keessummaa biroo ta'e isin hin jedhu, hiriyaa isaa biratti. Tasumallee ittiin qalladin. Qaldii hin taanellee ittiin hin jedhiniin. Lammaffaa, maatii isaa biratti. Maaliifi maatiin isaa yookaan si jaallatan yookaan si hin jaallatan ta'a. Yoo ati isa biratti, isaan biratti isa xiqqeessite, inni isaanillee duubaan maal fuudhe jedhanii waan itti qaaqaniif, carraan inni si hiikuu yookiin dammoo carraan inni nama biraa sirratti ilaallachuu baay'ee bal'aadha. Kanaafuu bakka sana eeggadhaa. Sadaffaa, maatii keessan biratti. Maatiin keessan siif maatii haa ta'u malee, isaaf soddaa akka ta'e hin dagatiin. Kanaaf soddaa biratti namni uumamaan kabajamuu ammoo ni fedha. Kanaafuu tokkoffaa mootummaa godhaanii kabajaanii bakka sadan sanitti jechuudha. Mee meeqaa kenna tokko abbaan manaa keessan alaa dhufe waan inni harkaa qabu san irraa lafa keettanii takkaahuu qeebaltan? Meeqaa keessantu yoo hiriyaa isaa wajjin inni dhufe mataa isaa dhungattanii ol? This not a shame, shame miti waan kana. Lammaffaa, nyaata isaa eegiif. Ee, dhiirri garaa jaalata, waliin somnu. Dhiirti garaa ni jaallatti. Garaa isaaniitiin bakka diriddira yaaqum. Dhiirri guyyaa 2 si obsuu ni danda'a. Guyyaa 3 akkas si obsuu danda'a. Garuu irra deddeebiidhaan nyaanni nagahaa manaa dhiyaataaf hin jiru taanaan, beekisi, osoo hin tahin ta mana nyaataatti nyaata biraa nyaate san illee ni hawwa. It's a reality, kun uumama isaaniiti. Kanaafuu nyaata isaanii eegaa fi baay'ina xiqqeena jechuun qulqullina nyaata isaanii eegaa fi nyaata isaanii yeroodhaan qopheessaa fi osuma nyaanni iyyuu wanni mana jiraate iyyuu jiraachuu baate, at least nyaata yeroo tokko isa adabuuf jettanii, yeroo baay'ee dubartoonni waan kanan godhan, jaarsa manaa keessan adabuudhaaf jecha nyaata osoo hin dalagin eeydanii nyaanni hin jiru jettaniitiniin mana Ruwaandaa walitti hin godhina. Waan tokko ilaaf ilaamiidhaan hiikkachuu baradha. Nyaaraan haasa'uu baradha. Isatu khayrii qaba waan ta'eef. Hubbii kiyyaa, habiibii kiyyaa, wayite jaalallee sanillee mee gara bultii fida. Like Rabbiin bar kanaafi jaalala bultii dura haraama godhe. Maaliifi haasaa afaan keenyaa kullii fixannee dhufna waan ta'eef, baktii ajaa bichattu nu hafa gaafa gara bultii dhufnu. Irra caalaan keenya bar baktii ajaa jazbaa jechaa bichattu nu hafa. Lubbuu kiyyaa, habiibii kiyyaa, habiibtii tiyyaa naanfa waan hedduu fixanneetiin hin dhufnu achumatti jechuu. Bultiin duratti gaafa dhufnu duuba wanni sun gara halaalaa gaafa jijjiirame nutti mi'aawu. Kanaaf kana ofirraa dhorkuudhaaf, like, relation bultiin duraa san dhaabaa yoo dandeettan. Yoo dadhabdan immoo eega bultii dhuftanillee lubbuu habiibiin hima taate halaala sanillee beeka akkasitti. Sadaffaa, qulqullina. Bakka dirqama qulqullina. Waan mana kiraa keessa jirtuufi miti. Waan mana dhuunfaa keessa jirtuufi miti. Waan mana dhiphaa yookiin mana bal'aa kushiinaa keessa bakkuma jirtu hundatti qulqullina akka ta'e eegduuf ni fedha ilmi dhiiraa. Qulqullina isaa eeguufiin dirqama nurratti waajibayyuu. Maaliif jennaan, maal jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam? Dhalaa yogguu laaltu si gammachiistu jedhanii. Dhalaa yogguu laaltu si gammachiistu maal jechuudha hiikkaan kun? Yogguu laalu nama gammachiisuun diimaa ta'uu miti, namni gurraacha ta'uu miti, magaala ta'uu miti. Qulqullina nama tokko, amma yoo akka fedhe bifni isaa jiraate, nama nuti akkanumatti isa laaluu feenu jira yoo inni qulqullina qabaate. Ilmi namaa kun uumamaan qulqullina waan qabu ni jaallata. Kanaafuu mana kee qulqulleessuu, of qulqulleessuun sirratti dirqama haa ta'u. Waan tokko tolerate hin godhu ilmi dhiiraa yeroo baay'ee. Waan ati ilmaan yookiin ijoollee baay'ee qabduuf isaan san treat gootuuf, nama irra nama qaliila namni waan san si hubatu. Yoo ati akka feete of ka gad dhidhiiftu taate, tolerate baay'een isaanii sin godhan. Osoma tolerate godhanii ilmaanuma isaaniitiif akkana taati jedhanillee, garuu qalbiin isaanii waa yaaddi. Qalbiin isaanii sun akka hin yaanne, akka manatti gadi dhaabattuuf jaarsa kee manatti hidhadhu. Akka ittuu hin ilaalu waan gaarii sirraa argu, fuula keetirraa, akkaataa uffannaa keetirraa. Uffannaa alatti ilmi namaa godhatu kun martinuu halaala mana keessatti. Garuu alatti kaa'atanii deemuun haraama. Kanaaf namoonni tokko tokko hubannaa akka waan shari'aan Islaamaa tun surreen kaahatinaa jettee, takkaahuu mana keessatti uffata isin qabuun kaahatinaa jetteetti namni yaaduun jiru. Ambateen ummata abbaa manaa keessan dura uffata akka fedhe isin qabu kaa'achuu ilmi namaa mirga guutuu qaba. Haala ajnabiyyaan mana hin jirreen uffata akka fedhee kaa'achuu ni danda'a. Surree bakka waan sitti tole, passionate kamillee ta'uu ni dandeetta mana kee keessatti. So ani kanallee godhaa jechuu kiyya osoo hin ta'in, garuu modernize huunu haala yeroo irra jirru waliin jaarsa kee manatti hidhadhu. Fuula kee eeggadhu. Shurufkaa qaama keetii eegiif, foolii isaa, funyaan isaa eegiif, ija isaa eegiif, gurra isaa eegiif. Like wayita wal maali maali jettee walitti iyyuun sun khayriin qabu. Kanaaf wanni tun faayidaa guddaa isinii qabdi. Waan sadan tana mee sirreeffadha, ijoolleen durbaa. Tokkoffaa kabajaa isaa, lammaffaa dhiyana isaa, sadaffaa qulqullina mana keessanii fi maatii keessanii. Ijoolleen durbaa hedduun makeupiin kana of hin bocinaati deema. Waan mooyaa harka keessanii, akkaataa kabajaa ilma dhiiraa itti kabajanii fi akkaataa qulqullina keessanii baradha. Waan tokko isinitti himu, ijoollee dhiiraa, dubaraa, nama warroota bultii keessan seen, fuulli keenya yeroo nuti mana jirrutti buguriif waan garagaraan ni badata. Sirriidha. Garuu na amana, osoo isin kireema takkallee osoo hin dibatin akkasumatti obsitanii abbaa manaa keessan bira geettaniiti, wallaahi akka ajaa'ibatti fuulli keessan kun ni tola. Uumamaan waan jedhamu jira, san amma himuun fedhan. Uumamaan fuulli ilma namaa kana rimuuf ta'eetiin akka malee walawwalamee bareeda lalan takka egguu heerumtee jette jechuudha. That's a reality. Isin garuu uumama Rabbiin processii gaafa san sirraa balleessuu lafa kaa'ee dhiifnee jidduu tana kireema fayyadamna. Jidduu tanatti fuulli keenya dakkan dakkaa ta'a. Lazzaa fixata, maalummaa isaa, qodummaa isaa fixata. Ba'allaa waan kana hin godhina. Rabbi isin haa laaffisu, isin jaaladha.